Akkam jirtan annagaadha. Baga jiraattan baga yoo nageenya hundi keenyaayyuu har'a waan muraasa akka wajjin ilaallufan dhufe. Toora YouTube kiyyaarran jira. Yeroo darbee YouTube keenya kanaan duraatti irratti waan nu mudate muraasa gadi kaaseen gaaf tokko waan kana bal'inaan gadi kaasna. Hammammoo bal'inaan YouTube kanarratti akka hojjennuuf waan isin gargaartan muraasa isinitti madheen itti fufna. Afaan Oromoos, Afaan Amaaraas, Afaan Ingiliffaas akka asirratti barsiisnu gargaarsi keessan baay'ee nu barbaachisa. Kanaaf subscribe jechuun baay'ee isiniif salphaadha miti. Subscribe gootanii mallattoo ishee gargaagaltee jirtu mallattoo bilbilaa kana hoggattuudhaan dafee waan isin bira ga'uuf YouTube keenya namoota baay'ee bira akka ga'uufis bakka garaagaraatti nu gadhiisa. Share nu godhaa, gruupii garaagaraa irratti nu gadhiisa. Isinis immoo gargaarsi keessan karaa akka ta'uun isin gaafadha. Kan lammaffaa waa'ee sooshaal miidiyaarraan waa xiqqoo dubbachuu barbaada. San dura garuu osoo waa'ee sooshaal miidiyaatti gadi hin seeniini barnoota oolanii jechuu akka ta'een gara kanaan isin ibsee ka'ee achi deebi'a. Afaan tokko namni tokko osoo keessattuu warra biyya alaa jirtan dhaggeeffadhaa, warri biyya keessan sanuma garuu. Afaan tokko barachuudhaa fi maal si barbaachisa jalqaba mana barnootaa si barbaachisa. Mana barnootaa seenuuf immoo umurii ga'eessotaa keessatti jechuun nama waggaa 20 olii, 30 olii, 40 olii taatee umurii kanaan mana barnootaa seenuun waan baay'ee si daangeessa. Tokko umurii keeti. Umuriin kee sa'aatii barnootaarra si dabarsee gara hojiitti si dabarsee jira, gara hojiitti galtee jira. Egaa namni baay'ee yeroo barnoota barachuu barbaadu ani sa'aatiin qabudha. Kanaaf sa'aatiin qabu jennaan. Barachuun barbaanna. Umuriin keenya immoo umurii irratti hojii hojjennee addunyaa dorgommii keessa seennee namootaan haalotaan kokkee wal qabnu malee yeroo itti barannu miti jedhee yaada wanni kaan namni kaan. Garuu hamma feete hojjedhu, hamma feete dalagi, hamma feete fiigi. Wanti mana baankii si hanqisu hin jiru. Teelee birrii fayyadamta. Mana baankii fayyadamta. Bakki itti mallatteessitu baay'eedha. Keessattuu amma fakkeenyaaf osoo hojiidhuma tokko ogummaa tokko qabaattee ogummaan muuxannoodhaan dhufa. Muuxannoo wayiitiin ogummaa qabaattee osoo caalataa wayii dorgomuudhaa fi bakka garaagaraatti walgahii gurguddaa deemuudhaaf murteessan maal inni bilbila kee miti. Laaptooppii kana miti. Asirratti waan barreessitu qabaachuu sirra jira. Maaliin barreessita? Afaan Oromootii? Afaan Oromoo kamiin barreessita? Akka carraa ta'ee kutaa tokko hin galle, kutaa lama hin galle, kutaa sadi hin galle kuni duri. Sababii maaliitiin? Maatiin dabtara sii bituu dadhabuudhaan manni kan kee laga gama, manni barumsaa immoo gama kana ta'ee sirraa fagaachuudhaan yoo shamara taatan immoo heerumni, gudeeddiin, wanni ijoollee shamarran geenye hin jiru. Sun egaa darbeera. Sababii san tarreessitee sababii kanaaf hin baranne jetta. Gaarii. Amma maal eegda? Dhugumatti yeroo kanarra yeroon fooyyee yeroo itti baratan hin jiraa. Yeroo kanarra yeroon fooyyee yeroo nuti qubee itti lakkoofnu hin jiraataa kana booda. Yeroon kan qabnu yeroo tokkittii kanadha. Waggaan kee waggaa 30 taanaan 40 taanaan sa'aatiin kee sa'aatii 11 sa'aatii kamiyyuu siif ganamni sa'aatiin 2 sa'aatuma 11 guyyaan sa'aatiin 6 sa'aatuma 11 galgalaa jira siif. Maaliif sa'aatii barnootaarra hin jirtu. Sa'aatii hojiirra jirta waan ta'eef. Egaa sa'aatii keenyatti akka fayyadamnu maaliin deemna? Maal goonuudhaan wanni guddaan. Kun hundi ta'ee maal goonu? Wanni gochuu dandeenyu tokkoffaa sa'aatii hojiirraa kan hafe sa'aatii tokko yookaan daqiiqaa 30 yookaan daqiiqaa 40 qabdaa. Sa'aatii sana barnootaaf ramadi. Eessatti hin baradha? Mana barumsaa kamiyyuu haa ta'u manneen barnoota oonlaayinii baay'eetu jiru kan keenya dabalatee. Sa'aatii daqiiqaa 30f sa'a tokkoof sa'aatii 2f barnootaaf murteesseera jireenya koorraa. Sa'aatiin kanaan xumuramee jira. Lakki sa'aatiin qabu yoo jette immoo sa'aatii itti tiiktookii ilaaltu, sa'aatii itti yuutuubii ilaaltu, sa'aatii itti feesbuukii ilaaltu eessaa fuutee? Kun sa'aatii miti. Yeroo barnootaaf ta'u sa'aatiin qabdu.
yeroo harmee keetii bilbiluu barbaaddu sa'aatiin qabdu. Yeroo abbayyee keetii bilbiltu sa'aatiin qabdu. Yeroo obbolaa keetii yaadattu sa'aatiin qabdu. Yeroo feesbuukidhaa fi waan akka tiktaakii kanneen kana iskrool gochaatii ooltummoo sa'aatii qabda. Sittiyyuun beekamu. Ergan iddoo kana taa'ee sa'aatii 2 taa'ee maal jarana itti iddoo kanaa kaata. Sitti ulfaata. Amma dugdi kee yeroo dugdi kee walitti dacha'u sitti hin beekamnetti taa'aa jirta. Baay'een keenya. Gariin immoo warra hojii qabdan akkuma isinitti hime hojii keessan keessaa daqiiqaa 30 daqiiqaa 40 gara kanatti ramaduun akka isin salphaatu beekamaadha. Maaliif yoo xiqqatee hojii irraa baatanii daqiiqaa 30 wayii iskrool gochaatumaa rafuun keessan hin oolu. Ishee sana barnootaaf ka'aa kana. Lammaffaa galmaa ofii barachuun addaani. Namni tokko guruuppiittis haa ta'u dhuunfaattis ta'u galmaa'ee hin argamu. Maaliif galmoofta? Maal rakkoon yoo galmoo baatte maal rakkina qaba? Keessattuu barattoonni guruuppiidhaan galmaa'an nama 50 nama 40 nama 30 nagalmeessi hayyee walitti cuunfinee garee tokko irra waan 20 goone namni 20 keessaa nama 5 barnootaa dhiyaata. Namni 19 namni 20 hin jiru. Amalli kuni jechuun miira beekaa miira keessa galtee barsiisaa abdataa biratti baradha barsiisaa biratti baradha barnoonni onlaayinii kun argameera miti bareedaan eeshi kanu samboodha hin jirtu eessa jirta galgala warra halkan guutuu sa'aatii 4 irraa kaasanii hamma bariitti geemii tumaan bulan kana biratti ati jala teessee taap goota yeroo jarri adabaman laalta tokko yeroo tokko adabu barbareedhaan saamunaadhaan bishaan keessa bulchuudhaan yeroo jarri wal adaban siif egaa kana jireenyi jechuudha. Kanaan laalta. Baay'een keessa warra biyya alaa keessattuu sa'aatiin keenya kan biyya Itoophiyaa keessaatiin addaanii waan ta'eef kanaaf saaxilamtu. Warra biyya keessaa immoo isuma kana iyyuu hirriba dhabdanii hamma ijji keessan karaa kana cimmaa gadi yaasutti kana gootu. Garuu haga yoomiitti. Kanaaf barnoota onlaayiniitiif tokkoffaa sa'aatii. Lammaffaa of kennuudha. Of kennina hundumaan barta. Keessattuu ijoolleen afaan Oromoo dubbattanii saba kanarraa dhalattan akka sabaatti yoo suma ilaallee akkuma sabaatti kan keenya kun adda. Keenya keessa hin jiru barsiisaan garuu maal akkan jechaa jiru isin gala. Kan biraa waa'ee kaffaltiiti. Kaffaltii namni biyya alaa jiru tokko yeroo gargaarsi godhamu laala. Miiruma keessa galeetu birrii 40,000 50,000 an 50,000 nan gargaara eenyu nama biyya kanatti dhukkubsatu. Nama wayii gargaaruudhaaf tokkoffaadha. Jechuun galatooma. Isin abdanna baay'ee isin dhaadanna. Dhuguma sirriitti namni dhukkubsataan gargaarama. Kun kana ta'aa gargaarsa jira mana eebaluu gargaarsa jira mana eebaluu gargaarsa jira dhugaa. Waa'ee birrii gadi kaasuufani. Eega gargaarsaaf qarshii 50 gadi kaaftee 50 kennite. Eega 100 kennite. Eega 200 gargaarsaaf kennite. Garuu immoo qubee afaan Oromootiin hin barreessitu ta'ee Ingiliffaan dubbattu hin barreessitu ta'ee Amaariffaa afaan Amaaraa kan dubbattu hin barreessitu eega ta'e. Qarshii kana immoo gargaarsaaf ramadde akkamitti ji'a ja'aaf waan qarshii 50,000 hin guunne ji'a ja'aaf waan qarshii 40,000 hin guunne ijoollee wajjin barattee maaf jijjiiraman kenne. Maal rakkoonsaa akka ittiin baranne maaltu si godhe. Dhuguma karaan dura waan kana gadi kaaseen jira. Intalli Oromoo takka qeensa ishee bareeffattee mataa ishee kana halluu dibattee bareeddee haayifoonii 250,000 qabattee mana baankii geessee yeroo waardiyyaadhaan maqaan barreessi jettuun arguu caala wanti maqaan ibsu jira. Miilli koo lafan tuqeen jettee lafa ciiga'aa sodaachaa eegala jechuu dandeesse. Hamma lafa dhukkubu waan fakkaatutti jechuudha. Mana baankii seentee ijoollee mana baankii keessa jiranii maqaa koo barreessa maqaa koo barreessuu beeku. Qarshii 500,000 600,000 miiliyoona tokko jedhee barreessuu hin beeku naa barreessi. Ofii keetii muuzii quncee fakkaata burtukaana fakkaata. Haa ta'u ayyee as geenye akkasumattuu hamma yoomiitti. Beektaa ganaa daa'imni kan kee mucaan kee. Harmee koo kuniif kuni walitti meeqa siin jetti. Qubeen kuniif qubeen koo wal bira taa'ee maal naa kenne siin jetti mucaan kee dhala godhatta. Warri dhala godhattanii immoo amma ijoollee keessan bira jirtan hammayyuu maal keessa akka jirtan of beektu. Ijoolleen gargaarsa barbaaddi.
Ijoolleen taalentii ofii baasuudhaaf gadi to'annoo barbaadde, gargaarsa barbaadde, qo'achiisuu barbaadde ijoolleen. Eenyu kana gochaa jira? Maaf morma keessa gadi qabattan? Maaliif hin baran? So ijoon kiyya kana gaa. Wanni manaa baay'if tokko isa kanadha. Waan biraatti deebina. Gara barnoota hojii oonlaayinii kanatti dargaggeessi gara hojii oonlaayiniitti dhufuun barsiisuutti dhufuun waan of biraa qabdu gadi miidiyaatti gadi baasuun maal akka barbaachisuu fi akkamitti akka hojjechuudhaa qaban wajjinis haa ta'u kophaa keessan hin mari'anna. Dargaggeessa Oromoo tokko har'a maal hojjechuu qabaa yoo maal hojjete isa baasa kan jedhu hin mari'anna wajjiniin lafa taa'ee jira. Na eegaa kana booda yuutuubiin kun waanuma akkanaas ni dabarsa. Itti deebina isatti. Kanas ta'e san garuu yeroo ammaa kana keessa Oromoon yuutuubera gaarii tokko waan arrabarraa adda ta'e, waan nama cabsuurraa adda ta'e, waan diraamaa fakkaaturraa waan adda ta'e Oromoon yuutuubera gaarii tokko, tiktaaker gaarii tokko, sooshaal miidiyaa kana kan sochoosee irraa hojjetu Oromoon nama meeqa qaba? Mee lakkaa eenyu yaadattu ammas? Eenyu yaadattu nama sooshaal miidiyaa irraa nama gorsaa jiru, nama Oromoon qabdii jedhan, nama beekumsaan kitaaba dubbisuudhaan sammuu isaan kun bilchaatee nama meeqa yaadattu? Miiliyoona 60-50 wayyeettan kana keessaa Oromoo. Meeqa qabdu? Tokko, lama, sadii. Garuu afaan Oromoo afaan Oromoo afaan federaalaa nuuf haa ta'u, afaan Oromoo afaan hojii nuuf haa ta'u, girgirrii qabdan. Afaan Oromoo akkas ta'u uffatii maal gochaa jirtu? Osoo qubeen sirreeffatiin akkamitti afaan Oromoo afaan akkasii nuuf haa ta'u jettee mootummaa hundarraa dhatta. Qaanoftu. Maal hojjettee akka inni afaan federaalaa ta'uuf, maal hojjette akka inni afaan hojii ta'uuf, maal hojjette akka inni eerpoortii keessatti, hospitaala keessatti, mana murtiitti afaan mana murtiitti fayyadamanii uummanni keenya yeroo itti murtaa'us, yeroo murtaa'uufis akka ittiin dhaggeeffatu. Ati maal goote? Darbee ofirratti immoo dabarsitee jirta. Kan kee darbee jira. Dhalli kee yoo maal godhu? Namni mucaa ofii osoo hin barsiisin mana dhugaatii taa'ee keessaa godhu kuni galee immoo daa'ima ofii akkuma isa durii, akkuma bara sana, akkuma itti guddaddetti daa'ima ofii mataa keessa qaa, haadha manaa ofii mataa keessa qaa. Abbaa manaatti gaati. Jabaadhaati. Ammoo achi gaafa achi gadi kaate eebeluu akkana ta'ee, jaalmarroon akkana ta'ee, abiyyi akkana ta'ee, maal akkana ta'ee, jawaadha akkana ta'ee dhugaa jettaa kanaan mana bunaa dhiphisaa oolta. Hundi keenya gahee nuuf namni qabu. Namni qaaneessaan, namni nama qaaneessu, namni yeroo ammaa kana keessa qaana'uu qabu, namni nama keessatti osoo mul'achuu baadhee jedhu amma yeroo ammaa anaaf eenyu beektaa? Nama yeroo ofii weesti godhu, nama ofii yeroo ofii gubu, nama kanumarra oolu kanatu yeroo ammaa kana hin galtanii barra harka dubartoota biyya Arabaa jiraniitti galtan. Yeroo ammaa kana keessa ijoolleen biyya Arabaa jiran, Dubaay, Suudii warra jiran dargaggeessa Oromootiif baajaajii bitu. Dargaggeessa Oromootiif konkolaataa, dargaggeessa Oromootiif lafa, dargaggeessa Oromootiif mootora bitu. Isaan mootora isaanii baajaajii isaanii keessatti waan isaan gochaa oolan birri dhumaadha mana isaatiin. Birrii obboleettii isaatiin. Kana keessa achisan deebi'a. Walumaa galatti kan kana furuu danda'u barnoota. Namni yeroo qubee lakkaa'u haahuu jedhee fidara yeroo lakkaa'u, ABCD yeroo lakkaa'u sammuunsaa akka qaramuuf malee afaan danda'u qofaaf miti kan baratu. Afaan danda'u qofaaf miti. Afaan danda'u qofaaf akkamitti baratte? Yeroo ati ABCD jettee walitti qabuu jalqabdu, yeroo ati abaacaadhaa jettee walitti qabuu jalqabdu sammuun kee chaalenjii jalqaba. Akkamittiin kana godha jetta. Saniin barnoota jechuudha. Barnoonni mi'aansaa adeemsicha. Barnoonni mi'aansaa chaalenjii sani. Barnoonni mi'aansaa gatii itti kaffaluu sani. Yeroo kee itti kaffalta, qarshii kee itti kaffalta, barsiisaan si jalaa fudhuu danda'a, hin aarta, hin dhoowwatta. Garuu yeroon kun yeroo bareedaadha. Isa kana kan isitti dubbadhuu fi kanan dubbadhuuf kanan gadi kaasuuf dubbii bareechuuf miti. Filannoon qabdu kana akka ta'e isitti hin barbaadeen. Kun isa dhumaati. Yeroon kun dargaggeettii Oromootiif, dargaggeessa Oromootiif biyya Itoophiyaa keessa eenyu yoo ta'u saba biraas ta'e yeroon kun yeroo isa dhumaati. Egaa isa kana akka namoota bira gahuu fi sheernaa godhaatii bakka barbaachisaa ta'etti akka gootan godhaatii mana kana guddisaatuma
afaan Oromoo, afaan Amaaraa, afaan Ingiliffaa fi kompiitara barachuudhaaf qophaa'a. Galmee yeroo hunda galmeetu jira, yeroo hunda barnootatu jira. Dabalataan beeksisni barnoota kan barsiisan afaan Ingiliffaa barsiisuu danda'u, kan afaan Oromoo barsiisuu danda'u, kan afaan Amaaraa barsiisuu danda'u lakkoofsa nuti as jala keenyu kanaan maa dubbisu. Darbee afaan Arabaa namoonni barsiisuu dandeessan, afaan Chaayinaa namoonni barsiisuu dandeessan, afaan French kan barsiisuu dandeessan barsiisonni keenya barataa isinii qopheessinaan wajjin hojjechuu warri barbaadan kottaatii nu biratti galmaa. Manni barumsaa kan magaalaa Sabbataatti argamu kan iftaan jamooti sirreessaa jirrus jamoo tokkotti qophaa'aadha. Almost xumurree jirra waan ta'eef kottaatii nu wajjin hojjedha. Dargaggeessi keenya haa baratu. Namni hayyuu ta'ee beekee sammuunsaa beekumsaan duroomee taa'e tokko shaamaadhaaf yookaan immoo kurraazii beektu dungoo jenna. Gaanii keessa goonee akka achi keetti ibsuuti. Qodaa keessa gootee itti qadaaddee achi keetti akka ifuuti namni beekaan dubbanne tokko. Beekaan gabbee hawaasan barsiisne tokko dungoo lafa duubaa keessatti ifu jechuudha boollee keessatti. Uummanni kun gargaarsa keessan barbaada. Uummanni kun beekumsa keessan barbaada. Gabbaa barsiisaa. Barattoonni keenyas qophaa'a. Kun BA online class. Qaama warri barbaaddan immoo BA language and computer training center jedhama dhaabbanni keenya. Online itti baay'inaan argamna. Instagramiin ni jira, YouTubein ni jira, Facebook jira, TikTokin jira. Bakki nuti irra hin jirre hin jiru. Kanaaf bakka nu argitan hundatti nu jajjabeessaa. Bira dhaabadhaa.